Yoo caalmaya Qur'aanaa barbaadde, caalmayni Qur'aanaa narraa fuudhi. Qur'aanni histiif dawa. Qur'aanni falfalaaf dawa. Qur'aanni budaadhaaf dawa. Qur'aanni nama qaamaa qalbiif waswaafame abalu tokko kana cinqii isaan danbeeynu jedha. Aboo akkuma akhiin jira. Waa if hin arku, if quban qabu, akkuma akhiin tatta'u jiraa jee. Waswaasa jin nama rabbashamaa jechuu bar arrabaan deemu beekadhu. Nama jiruu raafaa wallaaleen sitti himu jira, kanaafis dawa. Du'aayin akkasirraa qeebalamtuuf Qur'aanni dawa. Sababa taadha. Akkasuma dhukkuba qaamaa, summii qaamaatiif dawa, dhukkuba waan jan guutuu. Waa shan moo jahaan lakkaa'e, adillaa isaa akkana dhaggeeffattan. Itti fayyadamtan, dawaa kana Rabbi buusee duniyaa akhiraaf sii taha. Budaadhaa fi histi warra falfala kanaaf. Nabi Muhammaditti qaallichi tokko falfala dalage. Firraa mala goona jee, maal mala goota, Rabbi mala si haa godhu. Firraa mala goonaa jee waan godhe godhee bara. Akkasitti amma ana jee jannabiin keenya sallallahu alayhi wa sallama, amma ana faqad shafaanillaahu, ammoo an dhuguman Rabbiin na fayyisee jira, hunoo suuraa kanaa fi kana buusee bar Rabbiin. Qul a'uudhu birabbil falaq. Qul a'uudhu birabbin naas. Hundaaf dawa, mobaayila dhaggeeffadhu, mana keetti bani dhageessanii, hundi keessan kuunuu min ahlil Qur'aan, warra Qur'aana irraa taha. Laal, hanga baaxilii fi warra baaxiliif si barbaadu ha xamada akka malee sii hidhuu deemu, xamada saniin akka hiitutti na dhaggeeffadha. Hee, fuudhii xamada kana kaayiif, xamanni kee kanaa irra jabaadha yoo na dhageesse. Xamanni ka Rabbiin kee sii kaayee kanaat irra jabaadha. Qabi qabi, hangi balaadhaa haa qabamu, kanaan hidhidu. Shukran lillah. Hee, Rabbii kana buuse, galanni kasaati jette duuba. Dhageessee asirra deebitee Qur'aanni dawaadha jechuuf Nabi Muhammaditti kanaa fi kanni dalagameeti. Dawaa nabii kanaaf suuraan akkanaa akkanaa buutee. Qul jiin a'uudhu nin maganfadha. Rabbii annaas, Rabbii namaatiin hin maganfadha. Wanni takka akkanan tu'e. Ilaahinnaasi, gabbaramaa namaa ka ta'e. Malikinnaasi, mootii namaa ka ta'e. Dubbiin tun sadeen waa hunda Rabbii harkaa qaba. Ka ilaahi ta'eef, ka Rabbi ta'eef, ka malika ta'e hunda irratti hundaan dhurfataa yoo ta'e akka Rabbi malika. Meeshaa ati bobbaaftu malee hin bobbaane, qabi qilleensa irratti uumaa barmaanaayataati. Badaa'i'ul Fawaa'id Ibnul Qayyimii katabe. Sadeen kun kanarra qaceelcha kaju. Qabi qabdee waa takka illee. Haa, akkasuma qul a'uudhu birabbil falaq. Jiini ani niin tiifama. Rabbii baqaysaa subiitiin hin kakadhaa, ifa subiitii fi dukkana halkanii guddoo san. Bar shoora harka qabdi beekan. Shoora harka qabdi, sharaa guddaa kana kaasee sharaa guddaa kana afur. Yaa Rabbii, kun dhifkaa sitti hin qabne, hey qushaan qushuru, wanni akka malee gootu hunda kaasii kaasi, kaasuun kaasuu bar. Wakam akkana jechuudha jii akkasi qabanne duuba. Quraan akkanaa bu'ee bar. Amma kun tafsiira kanaaf bu'e hoggaa siin jan, Quraanni kanaaf dawaadha taakka. Hayyee, itti aansitee Quraanni hasammuunsa waswaafamte jireenya isaa keessatti cinqi arge hafuur baafannaa isaa ta'a. Alladhiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Warra Rabbitti amane qalbiin isaanii Qur'aana Rabbiitiin ziq jetti, بقرآن الله jechuu, قاله ابن القيم رحمه الله. Warra Rabbitti amane qalbiin isaanii Qur'aanaan ziq jetti. Ziq jechuun kun waswaafama dhabdee xumaaniinaa fi sakiina, bashannanaa fi hafuur baafannaa, gammachuun maal keessa jirti? Haaya, dawaa Rabbiin si eessabe eessa keessa barbaadda? Qur'aana keessa jira. Ahlan, dawaa bareedaadhaan Rabbiin nu dhufee, galata Rabbiiti, alhamdulillah. Sirraa bagaan harkadhee meeshaa bareedduu ji. Shillimaata bareedaadhaan baga dhuftee, sin qeebala ji. Qur'aanni qalbii tee keessa kabajaa qabaatu qaba. Qalbii tee keessa kabajaa qabaatu wajji dawaa kana itti dalagatuuf ganamaa galgala kun saahiba kee ta'uu qaba. Mana keetitti, mobaayila keetitti, suuqii teetii fi ilmaan keetiif wanni isin barsiiftan hee ushaan qushur waan biroo odoo hin taane ilmaan islaamaa, manni islaamaa, hawaasni islaamaa wanni isin qabaatuu qabdan qur'aana tahuu qaba. Hee ee warra sammuun irruudhaatiin ammoo kinju muuziqaa yoo banamuu baate akka waan namni cinqamee akka waan namni kun inumaa dhumu jiru hee silaa namaa dirmadhu jedhanii nama kanaa jedhan takkittummaan xunaa taatu kaju gowwaa saniin ikki jettuun hee mootummaan sammuun biyya bulche malee taphaan biyyan bulchine jiin tokko tokko bara hadhuufuu isaa jalaa uwwaatu jira bara. Gowwummaa isaa keessa ka dhuufuu isaa jalaa owwaatu jira. Ish gowwaa jiintu. Akka amantii nam tokkootii miti. Kaayoo nam tokkootii miti. Kaayoo mootummaatii miti. Kaayoo nam tokkootii miti. Taphni taphumaa akkuma maqaa kanaa maanaan qabu. Misoomaaf yaatan moo taphaaf yaatan isin. Hangi taphaa yaa'u yaa'ee jira isinii wayya keessa beeytu beeyte yookaan dhimma dubu. Taphi. Asirra deebi. Koo kara quraanaa. Koo kara quraana. Qur'aanni al-Qur'aan kalaamullah. Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Caalmaya quraanaatiin si himaa na wajji jiraadhu. Caalmaya quraanaa. Qur'aana qara'uu yoo heddommeessite du'aayii qeebalamaanii jedhan. Maal barbaadda ati asii achi? Sababa ati qur'aana jabeessuuti du'aayii teetii qeebalama. Hadiisa ooliyootaa jedhanii jira Bukaarii odeessee na dhaggeeffadhu. Man aadaa lii waliyyan faqad aadantuhu bil harbi nama kiyya tuqe an lola isa beeysiseetiin jira jee jedhan rabbi he wamaa taqarraba ilayya abdi ammoo rabbiin nama isaatiif ni lolaa eega beeytee booda rabbiin nama isaatiif ni lolaa eega beeytee booda wanni nama rabbii nama godhu waa lama dubbate hadiisa san keessatti. Dirqama rabbii geggeessuu mimma aftarattuhu alayhi. Eegana ganaa waan sunnaa ta'e waan rabbiin jaalatu hee heddummeessuu jeniin. Waan rabbiin jaalatu yoo heddummeesse kuntu yadahu allatii yabxishu bihaa. Harka isaatiin isaa ta'a ka inni kheyriidhaan qabatu. Miila isaatiin isaa ta'a ka inni gara kheyriitiin ittiin deemu. Gurra isaatiin isaa ta'a ka inni kheyriin dhaggeeffatu. Ijaan isaa ta'a gurraan isaa ta'a ka inni kheyriin dhaggeeffatu. Miilaan isaa ta'a ka inni gara kheyriitiin deemu. Akkana jechuun yoonii fi sunnaa waajiba heddummeessite qaamni kee kheyrii keessatti ajajama dalaysiifama jechuudha. Kanarran leenji'a cinqii takka maleedha qaalii rabbii gootaa ibaadaan ibaadaa harkifti jedha. Sunnaa waajiba heddummeessuutu waliin qabaatuutu humna akkanaa sii kennaa keessa akkanaa jiraa jeniin. Wallaahi nama san koottu kun hummaan bira ga'e. Wallaahi nama san wala in sa'alanii. Wallaahi yoo na kadhate. Si baana rabbiin ibara. Ka sunnaa heddummeessu ka zikrii heddummeessu sun. Wallaahi gabrichi akkasii sun yoo na kadhate wala in sa'alanii la u'xiyannahu wallaahi kaniin isaa kennuu hojii waan inni kadhate san. Wala in ista'aadha bi yooniif yaa rabbi balaa jalaa na baasi ji'ee na dheeyse la u'iizannahu wallaahi kaniin isa baasuufuu jedhan. Wallaahi yoo na kadhate kaniin isaa kennuufuu jedhan. Wallaahi inni la akrahu masaa'atahu wallaahi an isa yaachisuudhaan jibba jedhan. Ah, maalirraa akkanaaf hiikan. Wantoota lakkaawamee kana keessa kitaaba Qur'aana kana rabbi faarse innahu kitaabun mubaarak. Kitaaba barakeeffamaadha jedhan inni. Laal hazful umuum Hadful ma'amuul yadullu alal umuum. Waan inni keessa barakeeffamaa ta'e himuu dhabuun waan kheyrii ta'e hundumaaf quraanni barakaadha jechuudhaatu dubbii jala jira jedha. Ilmii keessa quraanni barakaadha heddummeessa. Jireenya si barbaachisu guututti quraanni barakaadha jabeessa. Haajaa teetiif waan si barbaachisaa hunda keessatti qur'aanni barakaadha jedhama. Ijoollee hawaasa qur'aana beekuutu barnoota baratu jiru keessatti tokkoffaadha. Sammuudhaaf barakaadha jechuudha hiikkaan isaa. Hee. Dalagaa dalagu keessatti isaaf barakaadha. Kheyrii waan ta'e hunda keessa Qur'aanni keessa jiraatu qaba. Ganama gizee qara'u bobbahee qara'ee bobba'uu qaba. Ka darasaadhaa ganamaa galgala Qur'aana qara'uu qaba. Hee namtichi diinitti haajamu ka sheekkanii Qur'aana ganamaa galgala qara'uu qaba. Hawaasni dalagataan Qur'aana ganamaa galgala qara'uu qaba. Maali gaa Qur'aanni barakaadha. Kheyrii waan godhuu deemtuu keeysa siif kheyrii qaba. Warri Qur'aanni kheyrii qabaaf an ju'uun kun yaa Rabbi Qur'aanni kun kheyrii qaba je'anii dhiiroo. Dhageeyseeti. Qur'aanni diinii duniya kheyrii sii qaba. Dhaggeeyfattu Qur'aana, qaraatu Qur'aana, ka beeytu qara'i, ka wallaalte dhaggeeyfadhu. Dhaggeeyfataan akka nama qara'eeti. Diinii duniyaa keetiif, haasidaa histiif, fayyaadhaaf, nashaata keetiif, qeebalama du'aa'ii teetiitiif, barakaa duniyaa aakhiraatiif, iimaanaaf Qur'aanni baraka. Innahu kitaabun mubaarak. Aquulu maa tasma'uun wa astaghfirullaha al-aziim min kulli dhanbin fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuur. الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد Qur'aanni caalmaya inni qabu keessa ajrii dalagaa keessa yoo sawaabaaf aakhiratti kara aakhiraa deemuu feete hee إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Warreen Qur'aana qara'an, ka salaata salaatan, ka zakaa kennatan, warri akkasii sun yarjuuna tijaaratan lan tabuur, naggada khasaaraa hin qabne kajeelanii. Warri Qur'aanaa, Qur'aana irraa hin haasa'u jira. Warri Qur'aanaa naggada khasaaraa hin qabne kajeelanii, kana barbaadanii. Nagganni khasaaraa hin qabne kanaa koottuu naggadiidhaa qaba. Hee, Qur'aanni kun hundaaf akka kheyriidhaa qabaatu wajji. Sawaabattis yoo ta'e naggada khasaaraa hin qabne je. Milkii addunyaa eegaree kuutiin sii himu jira maal eeyde du. Milkiin aakhiraatis kunoo tijaaratan lan tabuuri maal eeyde du. Mee maalumaa sirraa hafe du. Awalam yakfihim annaa anzalnaa alayka alkitaaba yutlaa alayhim inna fi dhaalika larahmatan wa dhikraa liqawmin yu'minuun. Saboo isaaniif hin geenye. Gayaan taane nuti Qur'aana gara isaanii buusuun keenya kun man lam yakfiihi al-Qur'aan falaa kafaahu Allah kamaa qaala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Namni haajaa isaa Qur'aana keessaa dhabe haajuma isaatuu hin arkin jeegana. He saboo Qur'aana gara isaanii buusuun keenya kun gayaa isaaniif hin taane tahee yaa Rabbi nuuf gaya. He duniyaa akhira waa hunda mo'ee waa hundatti. Hadiisatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiyye laa aquulu alif laam miim harfun walaakin alifun harfun wa miimun harfun. He hadiisa rawaahu Tirmidhi wa hassanahu Sheekhul Albaani. Alif laam miim jechuun kun kalimaa takkatti lakkaawamti sawaaba keessatti hin jiru jee. Alif harfii takka. Laam harfii takka, miim harfii takka. Qur'aana kana fuula tokkorra harfii meeqaa jira? Harfii takkarra sawaaba 10 yoo jedhan maaluma qabee siin taa'e namni kun akka kheyrii dalaguuni Rabbi bira qeebalama jedhe. Shanyummaa fi lammummaan nam tokkoo fi Rabbi idduun jirtu jedhan Abii Bakrin Siddiq. Rabbii keetii fi si iddu. Akka wallaalaa waaqeeffataa jee miti dubbiin. Beekaa irraa hin siima warra iimaana qaburraa hin isinii himaa na dhagaa. Rabbii fi nama tokko idduu shanyummaa fi lammummaan hin jirtu jedhe. Ni shanyii akkasiiti jee si dhiisaa hin eeggatin jee jee bar yaa Faaximaa intala nabii jeen jabbar. Waan duniyaa na gaafadhu akhiraa taatu lubbuu tee baasi jee. Dubbiin lammummaa fi minaan min akka warri kaartaa irraa bade warri addunyaa irraa bade jee odoo hin ta'in akka Rabbiin jee kana jiru. Namni tokkoo fi tokko idduu lammummaan hin jirtu. Tanaa jee ka isa dhiisuuf yoo taate toltuu ati dalaydeef yoo taate malee. Toltuu keessa barakaa qabaatuu Quraana kanarraa gizee dhageessu. Iimaana keessa barakaa qabaatuu gizee dhageessu. Maaltu hidhee siin taa'ee miti koottuu kara meeshaa kheyriidhaa. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وآخر دعوة.